Adamar. Ijoollee eenyu jira? Awwaadde. Mee kottu ijoolleen tun eessa kutte? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Maali amma dhuftani? Ammaan dhufe. Haayye. Ijoollee tana liphii isaanii mana keessatti nagarre eessa kutan? Ijoolleen hangaatuun qaraatii kutte. Ijoolleen taanis taphachuu jira. Qaraatii eessatti qaroo jirti isin? Markazuma jiran haa. Markaza? Qaccalloo qaroo jirti? Qaroo jirti. Hordofu jirtaati? Hordofuttiin jira. Beeki ijoolleen tun kophaa gadhiisuun taatu. Eenyu hojii dhaqu jirti markaza? Mucaa saahiba isiisanii hojii deemu jirti. Hawaa addaafanii ijoolleen lameen. Mucaan hoo eessa jira? Isaa wajjin dhayitu inni hin geessu? Inni har'a kaamiciyyoon san dhufnaanumaan isinummaan lameen deemaan jeen malee isumaa geessu jira. Ijoollee dhalaa jalan kaa'in mucaa dhalaan ijoollee balleessiti takka. Yoonii fi nama rabbi sodaatu ta'e malee ta warri isaanii nagee qaban yoo ta'e malee laa. Mucaan Warri isaanii yoo nagee qabaatan ijoollee dhalaa hunda jalan kaa'in takka kophaa gadi hin dhiisin. Bakka dhaqan hundatti hordofuu qabdaati. Anamma isin bira wayiin jira niin deema hojiidhaaf hin deema. Gizeen dhufetti anis isiniin to'adha. Isin ammoo qacellotti waan isin qaraatu hundaa'u hordofuudha qabda. Eenyu hojii akka qaraatu eessa akka ooltu. Kan hunda quba qabda irraa. Qubaan qabee waan hunda qubaan qaba. Hayyati tana na gorsita akka itti guddisuuf ni beeyta amala qiyyaas ni beeyta. Waniin akka waywaadhuuf laa shayxaanni hedduutu jira. Hanguma si bira gabbaa ta'e eeggata shayxaanni alatti isin. Rabbi naa tiisu tana rabbi qiyyaas gargaarsa Abbaa qofa baddeeti. jira abbaan ala as hin jiru yoo beekan shayxaanni waa hedduu nama galeessisa. Beeki gaa waan fitinaa tanaas bitinaan jettanii osoo nan hin fedhin birqi nabicha siiftanii ni beeytanii bilbila. Abbaan marqalee fi hojii fuutee deemtu bar. Bilbila isii. Laa nuna bilbilli sii bakka taa'u laa. Bilbila fudhattee deemtu. Mucaan tun bilbiluma kanaa quban qabdu sumaan nagaumaan gaasee anfariirseetti bite malee bilbiluma kanaa quban qabdu. Mucaan mucaan laa sammuun isiidha eega qaraatiidha waan bilbila jedhan. Kunoo bilbilli sii mana kana keessa taa'u jira. Bilbila isiidha qura'aana. Amma boru koo gootu boruma raftee ni qabdaa mi'ati. Boru asumaan jira. Isii wajji gatteessee waa'ee biraa katti naasoo inni hangaatuuti mee maal qara'u jirta jeetu mooma isiin barachuu jirtu taakka haala isiin irra jirtu sammuu ilmaan tanaa baruun bar gizee gizee bareedduudha. Wajji gattaa'e mee wajji haasa'e wajji taa'e isii tana mee akka yaaduma siitu irraa bartaa'u tu'e. Haala siitii irraa bartaa'u wajji gattaa'e wajji haasa'e mee mucaa tana. Taate niin gaafadha. Inshaallah. Haa dhuftu qaraatiidha haa dhuftu. Taate gizee isiin dhufte gattaa'e wajji haasa'e. Taate abshira. Ayyaani taate. Galatooma isin hundinuu ulfaadha. Bakka guddoodhaan rabbi isin Taate haa nutis godhu. du'aa isii goona ati rabbi ol si haa fuudhu saniifuu wanti godhuu qabdu ana qofa irratti osoo dhiisuun taane quba qabaattee isaan kana laaluun dirqama sirra jiru isin jira. Mee amma Abbaan maal akka alaa dhuftetti anillee afaan goggogaan si wajji haasoo jiraate mee waan dhugdanii si fida. Taate taate. Jara tokko karaa jiruutu jira. Ayyee. Isaan san wal qixxeesseetiin Ayyee. meeshaa dhufu jirtu takkaa fi waan dhufu tokko dawwaleetiin adda baafadha. Akkasii. Ijoollee san quba qabaadhu. Sira waan waan biraas hin gaafanne hojiin tun akkamitti oofu jirta waa'ee hojii irraa osoo hin gaafanne. Maashaallah alhamdulillah. Mee daa kudura bishaan siif fideetiin teenyee gatteenyee haasoo hin abshir. Inshaallah. Geelee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nagee. Fayyaadha. Fayyaadha. Nagee alhamdulillah. Guyyaa lameen kana eessa baddeessaa? Yoo tana obboleessa kiyya tokko hin jirre jee akkasittummaan deema obboleessa kiyya kun dhufuu hin deemin bichaa tattee naan jetteeti sirraa hafe kaa nagee qabda. Bara nagee wallaahi alhamdulillah sanumaafin yaaddaawee xiqqishoo guyyaa lameen kana wayin si agaree dhufee barsi gaafachuudhaaf. Obboleessa kiyyaatu hin jirre saniifi naaf haa dubba barnoonni akkam jira. Bareeda wallaahi. Sheeka bira dhaqu jirta. Dhaqu jirre. Niin dhufanis yoo rabbi jee inshaallah obboleessa kiyya waan boru dhufu na fakkaata. Inshaallah rabbi jee. Taa'e haa dubba tolfadhu taa'e. Ayyee taa'e bara. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا ربي خير ديسا دعائتي يا ربنا كيف يا ربي ديسا مسكين ما ننكي سجرو كان وان قمنا هنا يا ربنا قرتا يا ربي نجارك يا ربي ديسا يا ربي قاتنا وإفرا قبل سن يا ربنا بأس يا ربي ديسا يا ربي خيسانا باسي jireenya tokkummaa kanarra yaa Rabbi jireenya gama lama ta'anii jiraachuu sanitti yaa Rabbi na baasi. Rabbiin keenya nuuf haa tolchu sunnatu rasuulii karaa isaa nu haa qajeelchu sunnatu rasuulii hayaata islaamaa jiraachuu سنة الرسول ربي نغرغر بلت إسلام جرى سنة رسول را نكديم نوليني على كتاب الله وسنة الرسول وقلت يا رأي أبا مجا Meeshaan san hin galleen isaa ilaa irra. Hello, hello. Nagaa fayyaa akkam hayi? Nagaa fayyaa akkamii? Nagaa haji? Almaan amaan alhamdulillah. Maalirra geessan? Jawaatan jawaatan maasha Allah. Awa sanumaan baraniis asii ilaalu jira. Tabiraa takka ajajeetiin jara san hordofu jira inshallah. Mee sanis bakka irra geesse ni ilaalla. Taanis waliin fixattanii. Abshir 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 ayyee abshir. Taate taate. Abshir ayyee galatama. Ayyee barree dhufteemi amma? Dhufee dalagaa san waliin tuqeetumaan xumureetiin dhufe amma. Bar dalagaan yoo wal jijjiiraatan malee hin taatu. Meeshaa takka ta dhufteetu jira laa. Meeshaa sana hangam takka quba qabdaati? Hordofa jirtan istoora quba qabdanii? Warreen na bira jiru guutuutu xumureetiin jira naqeetiin jira. Daadaa isaa waan hundaa sirreeffatee jirta. Hundaa'u baasee wal qixxeeseetiin fidee jira. Isaa basii hunda gootee jirta. Hundaa'u. Meegaa waan jiru kana hordofneeti. Meeshaaleen hundi seente hay. Kaanis achitti dhiyoo qabame jaambee jumruukatti? Baasnee ni jira sanis. Meeshaan taan ta dhuftees hojiirra oolte kaawwa? Hundaa'u hojiirra oolchinee jira. FCR kaanis dhufee jira. Konteenerri dhiyoo fe'ames duruu bee? Sanis guutuutu galee jira. Antana wayin quba qaba tabiraatiin bara amma tabiraa ta dhuftee takkaan samma koru jiraaniis aboo duba ati bara. Ati goromsaa bara aboo hojii tana keessatti osoo hin gartee bakka kee kana duraan nama biraa buusee jiraadhe hin jirtu dirijjitiin tunu aboo laal gartee namni nama jala jiru nama hordofee dalagaa cimuun dirijjitiidhaaf waan guddaa qabdi. Maasha Allah maasha Allah aboo jabaadhu booti. Jabaadhu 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 inshallah ganaa fuula duratti bakka guddaadhaan siif qaba inshallah. Yaa Rabbi jee. Yaa Rabbi jee. Hayi sa'aatutu na deemee jira xiqqasho hojii Sa'aan keessa jirti. Hojii haasaniin wal qixxeessuu qaba. Hayyee jabaadhu laal duraan beek egaa nama sirra shakkaatiin ture hojii tana hedduun sirra shakkuu ture. Ginati ammoo jabaadha hedduu takka jabaadha bakka jabaarra jirta ammaan tana hedduu jabaattee jirta. Hordoffiin ansi hordofu jiru keessatti milkooyteeti jirta. Milkaawaa taateeti jirta amma ifa olchitee jirta. Waaniin hangartee irra si hordofuu ture sanirraa ifa olchiteeti jirta. Amma waa sirrattis dhiisuu geesse kanaaf inshaallah mee kaan siif hin dawwalaati deemati. Taate inshaallah taate galatama. Abshir abshir galatama galatama. Awa mucaan kun gartee bakkaanan itti isa yaade san bira kuteeti jira. Amma akkanaan amma dirijjitii tana keessatti isa qabuudhaaf anuu waan inni isa qabuun hin beeka kana. Maal inni isa qaba? Qooyeeti. Galeetiin haadhaa wajji mari'adhee mucaa kana qabuudhaaf mucaa tiyya saniin isa qabuudhaan qaba. Yoon inni isa kana gadhiise dirijjitiin tun gartee namni akkanatti hordofee meeshaa tana alaanaa galchu hin jiru. Anis hedduudhaan biiziidha bakka hedduudhaan fiigaa waan ta'eef mucaa kana micumatiyya saniin inni isa qabee akka inni harkaan baane isa godhuu qaba. Kanaaf inshaallah kana galeetiin haadhaa wajjitti mari'adha. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله. أبو عمار. كم نجاح؟ كم نجاح؟ ما قبل. أي مامي. نجاح خير الحمد لله. نجاح عندك. الحمد لله. خير فوتا. كم؟ نجاح الله. نجاح. هي قبل. نجاح قبل الحمد لله. جولينا. هي قبل سنة. نجاح قبل جولينا. هنا. كم جريني؟ نجريني بريدة. السنة راتري ميري. راتري تديو أنا ما أدري كان دمون. أوه جيت بر. بيزي نقول. نجاح قبل هكبرة. الحمد لله. خير الله الحمد لله. Akkami? Wallahi jirra alhamdulillah. Ijoolleen sana ga'ee Ijoolleen karaatiitti akkami? Qaraatiin barbaaddu wallahi. Bareedduudha. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bunarra dhuftee ho'a. Taa bareeddu dhuftee. Yeroo karaa kana. Ayyee. Akkami? Buna jirta? Natti jira. Natti sirriitti nagee alhamdulillah. Bargaa dhufuullee hin geenye. Ayyee. Hojii osumaan hin fixiniin irra. Ayyee. Silaa torbaan kiyya ganaa daawwe. Isinis yaadeetuma. Ayyee. Tolchite kaaba dhuftee nu laalte. Nuti illeen si yaadnee jirra. Ijoolleen illeen si yaadde. Ijaarra baasuun gaarii beekta. Ijoolleen si yaadde haa ijoolleen abbaan kan dhufu yeetuma guyyaa meeqana dubbatanii. Hojimaa tursiisanii dhufa asumaan jiru. Kun haa qalbiin teenyaa ol bira jirraa dhuftee baga nagayaan dhufte. As gad dhiyaannaanumaan. Ayyee. Biiroo eegaan dhufe. Ayyee. Goreetumaan ol deebi'a jee. Baga dhuftee lafi. Hayi amma jarjara kanaa immoo jarjara kanaa waan deebitu akkana dhuftee abbaan mara. Guyyaalleen wal jala numa ga'e meeshaan takkas dhuftee numa jaani. Ayyee. Mee meeshaa sanittis nama godheetiin ka'a. Rabbi si yaamil keessumaati miti immoo akkatti isin turini amma baga dhuftee warra ijoolleen si yaaddee qalbuma ijoollee si bira jira. Hangaatuun isa amma dhufu jirti qaraatii isaan geessee jirti dhufa dhiyaatte. Qaraatii akkamii jirti? Bareedduudha qaraatiin si. Bareedduu mi? Qaraatii tanarratti jabeessuun ijoollee gaariidha. Sanimmaa bareeddudha. Manni qaraatii hin qabne gizuma takkaa humanaa miti. Beekamaadhaa mi? Namni yoo qaraatiidhaan jiraachuu baate dalagaan teenya tun wanni nuti as geenyeen sababuma ijoolleen tun qaraatii jabaachuu jirtu. Amma hunoo isin jabaatte qaraatii nama fixu jirti uummata xiqqoo hafeefi du'aamatti goonaa dhiise. Rabbi hiree isaa bareechu. Quraana gad dhiifti dalagaan tunis nu harkaa baatee. Amma gad hin dhiisanitti. Hirees rabbi haa bareechu waan tanumaan du'aa itti godhamee dalaan gizee gurguddatte haa. Amma qaraatiinis fixee dhiyaatte ammaan tana insha Allah haa. Rabbi khadiin qabu rabbi akhnuufe tanumaan du'aa itti godhaafan. Anis barga sumattiin hin baafatini malee wanni akkana jarjara kana dhufeef keessa. Yaaboo gammachuun dhufteen si har'aan tana mee dhaabbaddu gammachuu bareeduun deemu jirtaan si hayyee. Qaraasifnees. Barsiifnees. Sadarkaa tana geesse. Wanni si hafatu amma heerumuma. Sanimmaa dhuga rabbi khadiin qabu nurratti haa Waan nu qabnu nurra jiru. Goonee fi bara. Haala gaariidhaan guddifne. Guddifne alhamdulillah. Jaarsa gaarii filuunis nu geesse nu qabdii mire. Amma ani gaayoon irraa qeebaltan si fi isiinu nama tokko gartee dalagaa teenya bakka ta'e bakkaan an jiru isee si fageessuun feene mucaa tiyyatan. Ani illee akkasumaan fadhaa bara. Fuula kiyya duraa isiin fagaachuu isiin fadhu an dhuga feetame abbaan mara. Sanumaan illee amma waan hin du'aa godhachuu jiru ni beekame osiimu yaa rabbi khadiin qabu naa kanniif akhlaaqa qabu naa kanniif ammoo kanarraa fageessu yaa rabbi natti kannin jeetiin du'aa godhachuu jira abbaan mara. Amma laal dirjitii teenya tanaafis beeki namni murteessaadha. Namni murteessaadha. Akkasumatti akka isiin feetu rabbi haa ta'u isiifis. Dirjitii teenya tanaaf amma kaawwanii. Ati ma mee wayii si gaafadha haasawaa kee kanarratti nama akka magartee fi abbaan marmee naa na gammachiifte warra sana gammachuun dhufte. Hayyee. Anis tanumaan na gammachiiseetiin dirjitiin teenya tun nu yaachiftee gartee yoo alaata ammatti jirru kanatti hafuftu taate bakka guddaa dhageessi. Inshaallah inshaallah beekna. Mucaa tokkotu jira laal dirjitii teenya tana keessa. Isin bira dalagaa? Nu bira dalagaa. Nama akkam inni? Inni nama dardaraga nama jabaadha nama gartee jechuun kiyya kan gahu. Jechuun kiyya dhugaadha nama ni beektaati warra isaati mucaan. Niin beeka mucaan barna hojii dalaga abbaa isaa abbaa hojii dalaguu ture dura. Abbaa isaati hojii. Amma nu hojii dalaga. Rabbi kaysii ta'u rabbi haa godhu gammachuun dhufte. Mucaan. Akhbaara bareedaa na dhufte irra. Keessatti nama amanamaadha. Nama gartee qabeenya namaatis tiisu. Gartee mucaa tana yoo itti kenninallee qixa sirriitiin katiisuu. An gammadee gaa rabbi si haa gammachiisu. Hojii keessatti irraa gammadeetiin jira mucaa. Irraa gammadee ati irraa gammannaa namannis wallahi naa ta'a ammoo dura gaa akkana cal jennee mucaa sanis gaa akkuma nuti gammannaa natti isiis dura gaafanneeti kaa isiin gaafadhammoo haasawaa kanarratti isii gaafadheetiin. Guddaan namni nama qubsiisu haadha laata. Sanimmaa beeka wal ana akkasiin qubattuun hin fadha Allahu akbar namuma isii ta'u taanaan hin baantu. Yoo isiin feetee tanaa miti laata isiin feetu isiin hin fadhu jechuus ni dandeessi. Hin beekan dhalaa ammaa ijaa laalaatis laallachuu dandeessi. Bismillah rabbi natti hin godhu san khayru khayraat. Hin beekan kaa isaan nama isaanii dawwalee waa isaan hin jiru hunda dhugaa isaan beekta. Alakki mucaa kiyya qubaan qaba abbaan martanatti mana aarsu jirtan akkatti na aarsu jirtu siimu qubaan qabaniin beeka ilmootiyya waan takka waa'ee kanarraa irraan sodaatin. Taatu isii saniifin siin jira. Naanta barsa naa jee anaatu jee malee haa sawwanii irra siin jee jira ittiin dirqu haati itti dirqeechuu jirta bara ittiin dirqu haa. Himuu fi qabdi yoo isiin naan taatu jettellee fudhachiisuu danda'uu qabda laala. Haadhaa fi abbaan maaliif ati bakka isii tana hiree isii feetaami. Fakkeenyaaf amma nama ati hin feene wayin isii fedha. Hin feetu. Nama ati hin feene isiin fedha. Nama isiin hin feene isiin fedha. Waan nuti jaalanne ammoo haadhaa fi abbaadha nuti. Isiin ammoo dirqama waan nuti isiidhaa feene fedhuu qabdi. Taate mee numa laalla akka ati jettu kana yoo isiin kaayettu taates numa laalla sanimmaa ati ni taate an kara kiyyaa ni taate maan jaa ni ilaala ni gaafadha. Ammoo narraa loliniin. Taniin si dhaammaddu laala. Yoo isiin hin fedhu naan jette narraa loliniin. Hin loliniin gizeettu bar dubbii itti hin himne fudhachuu fi fudhachuu dhabuu isiitu addan baafannee bar. Addan baafannee ati kanaaf irraa sodaaddee baran. Laala amma isii gaafadhu isiirraa addanuu mirkaneessa. Haya ni taati. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Abbii nagee Nagaa gaata fayyaa akkami? Nagaa qabdaa? Fayyaa mi alhamdulillah akkam jirta? Quraana amma galtaa? Maashaallah maashaallah akkami quraanni? Takka mana sin argu gudeen ammaa jedhu ammaa mee abbaan kiyyoo Sayaw qaraatii dalagaadhaa fi fiigaa bar tanuma wal dhabne gizeen an dhufeetis qaraatee jirtani isinis qaraatee jirtani akkami nagaa? Fayyaa mi? Quraanni akkami? Quraanni bareedaadha. Hifzii wayii garaa dhiifte? Hin dhiifne hin dhiifne. Muraajaa godhu jirtaa mi qacarratti? Hadiisa bilcheessu jirtani? Bilcheessutti hin jiru quraana dhiisuu ta'a abba. Quraana kana Gammaddeen afariirsite abbaa kiyya abbaa kiyya osoo Abbaa kiyya gizeen jedhummaan tiyyan dhufne gizee hunda Dhufaa bar gizee hunda ni gizee danas dhufe isinis gaa qaraatiidhaaf masgiida ooltanii maashaallah achuma bakkuma sani wal dhabna malee niin jira bar niin jira. Maan quraana qara'uun si irraanfadha malee gizeen quraana fixee karaa kana deemu hunda mee abbaa kiyya ittiin dhaqaalaati ittiin dhaqaachaa tumaan dhufe gizee hunda. Dalagaan tun gaa adda nu bachiifte. Adda nu bachiifte. Beeta waliin nu qabdu rabbi nuuf haa godhu. Allahu amiin. Inshaallah. Haasawaati niin deebi'ame bilbila kana dhaqeetiin namatu as dhufee jira laal. Isaan kana qeebaleetiin jarjaraan hin dhufe. Ni ammaan deebi'a amma hin deemu hin deemu warraan tana. Isaanuma kana gaggeesseetiin dalagaadhaa gaa taa'uun hin taatu. Ijoollee anfariirsite osoo ijoollee biraa deemtu deem dalagu. Maal goone rabbuma kadhadhaa gaa akka rabbiin gartee waliin nuu qabu. Mee hin deemu isin bira nin gadi hin deebi'aati. Waan kana gaggeesseetiin dhufa. Hundi si agarra isa hundi na garuu Bara akkasii miti miti na dhagee haa abbaa kee deemuun jaarras bira oola waan takka yaadin. Ana bira oola. Arras bira oola. Arra ni quufta abbaa. Deemu warra hin deemu asumaan jira arraan tarmee jarjarattiin jira mee gad dhaqeetiin dhufa. Hayyaa abbo nagaan dhaqe nagaan hodhu waan sii godha. Yoo ana bira gatta abbaa kee jechaa. Haati si biraan ta'a. Yaa hangaatuti. Abbaa kiyyeetti anfariirti abbaan kee irra si dhufe. Abbaan kee maaliin si dhufe sana ni beekta. Gammachuu addaatiin si dhufe irra. Ayyaniin argee fuula isaa irratti. Agartee fuula isaa irratti arra kee jechuu jiru. Du'aayin handii otoo taa'ee godhu jiru. Cofti naa qeebalamte irra. Arra kiyya abbaan kee dhufeeti hangaatuti yaa fi qaadimaa nagee harkee naan jee. An kanumaan gammade yoo ati gammaddee hin gammada. Akkasitti haa nama akkam garteef jeetiin haateenyoo jaasoo hin abbaa keetiin akkasin naan jee ibsaa ni beeytaami ibsaa. Niin biyya kan isaa hojii dalagu suni. Abbaa keetii hojii dalagu san. Isa abbaa keetii hojii dalagu san. Abbaan kee akkasi kaan gaatu xiyya mucaa san diiniin kannaa naan jee harree akkam jettan gaatu. Anana kannaabi. Anana kannaabi. Akkas jee. Ani laal diiniin fadha quraanaan qara'u jira naan heewwatinaa quraana kiyyarraa. Kanaafuu hambannootaan fadha abbaan kiyya anana kannaabi. Baraan gaatu akkasii miti namni laala oguu qara'u osoo oguu qara'aatis dhalaan qara'aatuma dhalaan numa heerumta dhugaan si himaani. Ummaa xiyyatillee wajjima. Akkasii miti barani maa heerumta wanni siin jechuu yeroo narraa fudhadhu kaan gaatuti. Abbaan kee akkasi gammadee maa haati heeruman feetu. Ummaa xiyya quraanaan fadha ammaaf quraana wanni hundi ziraa qabdiimi. Saniif akka amma an abbaa keelaa fuula dura dhaabbachuu dadhabeetiin gizeen akkas naan jee sittiin dhufe yoo ati gammachuu hin qabaan hangaatuti dhalaan gizee geesse numa kanna tanaadhati na dhageessee fi nima an ammaan tanaan gaatu an bakka bareeduun si fedha toltuun si fedha abbaan keetii akkasuma toltuun si fedha saniifuu an ammaan tana waan abbaan kee jees duran dhaabbadu taa akka ji an ammoo inni si gaafadhu takkaa jira mucaa san ni beeytaami akka abbaa kee bira gogisee hunda mana keenya illee ni dhufa mucaa san kanuma agartaami ammoo taniin si gaafadhu inni sun nama akkamii laal amma gaa narra sii turre harka akkamitti jechuun qalbiin takka kaayoolee dardaraa numa lallaala namni ammoo takka taniin si dhaamuu jira yoo siin taane itti sin dirqu ammoo zigaal hin godhin yoo kasii ta'u ta'e abbaa kee duran dhaabbatin haadhati ergaan si himaani. Haa ammaa ani sirra si dhaggeeffadha himi naa dhaggeeffadhu. Ani irra hedduu ijoollee hunda ni harka masgiida ni harka bakka itti miskiina gargaaran ni harka bakka muwaadaraati ni harka ani suma abbaa kiyya bira dhufu malee takkaa bakka miskiina itti gargaara bakka muwaadaraa bakka akkana akkanaa takka takkaa agareen beeku an nama diin qabu naa fiddaniin see malee nama tujjaara maallaqa laaltanii naa fiddaniis hin seen. An tanaafuu yoo naa laaltanillee namni nan fadhullee karoorri kiyya niyyaan di qabu. Kan diin qabu kameeriin diileen quraanaa. An duuba abbaa keetiin amma akkamiin jee haadhati. Ni himtaaf kaa. Abbaan kee duuba mee booda reemuun tanaasi laala gizee na hojii haasa'u xiqqoo sagalee itti ol fuudhe abbaa kee kana amma haatee isii hojii ol mareette siin ja'a rabbummaan irraa tolchu malee antana waan hin jiru waan qabu ani abbaa kee dhuguma sana itti himaa naan jette feetan akka feetan wal gootan siifi abbaan kee. Mucaan tun akkana akkana itti quraana jira inni hawasina annama akkanaa kanaan fadha itti mucayyoo. Ni himaaf waan ati naan jette hunda haati waan ati naan jette hunda ni himaaf. Amburuu abbaa kiyyaa kan hin dandeenye ni beektaami. Wanni maan sodaachuu jiru sana abbaa keetirraa ni himaafi ammoo yoo inni kan hayyamne anta nan beeku tiyya abbaa kee bira gatteesseeti laal yoo amma haadha gorsi naan jedha duraanuu inni inni jiru haadha akkana godhu jira naan jedha ansaniifu ittiin hima abbaa keetittiis tasan dabarte immoo hin hiraarin takka taniin siin jiru jira laalan du'aa isiifiin godha hin dhabamtu maa dhabamtoo du'aa isiifiin godha laal akka ati feetu rabbi si haa kennu du'aa isiifiin godha arti abbaa keetiis ni ittiin hima keessaniin ibsaaf yoo hayyamu ta'e hayyame yoo kan hayyamnu taate rabbi irra kaanneetuma isa kana ofirraa rabbitti Du'aa gooneeti rabbi cinnaasaniifu hin yaaddowin. Silaattuu amma abbaan kiyya kuteemi. Hin kunnee bara abbaan kee. Hayyamaan siin jee mana maan dubbisee dhabee jee biirootti hin kunne. Osoo teenyaa osoo inni isaan sunuu kutte ammoo inni ol deebi'e qoonqoo sanuu itti kan qabduuti. Lafaa ka'i. Har'a lallaaqan abbaa keetii dalagduutti isin dhiisin. Nam tokkotti isin dhiisin. Ka'i laaqan abbaa keetii godhiif bira gattaa'e booda akkasitti teessanii hojii haasoytaniiti. Haasoo kana osoo ati hojii haasoo ati laaqanuma abbaa keetii godhi dura. Samboo gooni dhufe galgala inni nu as taa'an wajji bullaa mee jedhu teenyee wajji haasofnee kaa rabbi nurraa qabbaneessu akkasi du'aa ofirratti goona amma kee karaa laaqana abbaa keetii. Niin gammachiisa waan inni fadhu hundi hin godhaa. Kee laaqanaas godhi laal. Siin jedhan anarraa itti himu. Mucayyoon dura akkanaa siin Taate abshir kee karaa laaqanaa fiigi fiigi. Yaa Rabbi yaa Rabbi gaatuu ni beeytaa yaa Khaaliqa yaa Rabbi mucaa tanaa nama diiniin fadheetti abbaadhaa huna ni gartaa yaa Rabbi hono namaan an fadhu malee kan nu jaa yaa Rabbi kiyya naaf abbaas wal dura nan dhaabin ilmoota naaf abbaas wal dura nan dhaabin yaa Rabbi kiyya ka isiin niyyatte san ni beeyte ka isiin barbaadu san ni beeyte yaa Khaaliqa kiyya ka isiin feetu san naa kan yaa Rabbi kiyya yaa Rabbi abbaas irraa gammachiisi kanuma isiin feete san irraa Rabbi haa gammachiisu abbaas yaa Khaaliqa kiyya na geesse yaa Rabbi kiyya yaa Rabbi kiyya abbaa fi ilma wal dura narraan dhaabi yaa Khaaliqa kiyya yaa Rabbi kiyya si kadhadhe yaa Allah yaa Rabbi kiyya yaa Rabbi ka isiin feetu san malee Rabbi an si himadde an kanuma ilmoon tiyya feetu san hin fadaafan an dhugumaan si himaa namuun harkaa Rabbi si malee an kanuma isiin feetu saniin fadaan tiyaan yaa Rabbi Khaaliqa yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi tokkicha yaa Rabbi. Asalaamu alaikum. Waalaikum salaam yaa abbaan maar. Dhuftee hay bikkumaan taa'u na deebite. Hay dura fitattee dhufte. Hay. Akkasi gakkutee. Ayyee irraa fitee hojii. Irraa gaggeesseetiin. Haa. Akkasitti ammaan dhufe horna. Baga nagayaan dhuftee anis asuma taa'eetu maan si eegu jira bara asuma hangaatu hojii haaso'ineetiin. Haasoo masiisan taa'ee kaanis hangaatu dhuftuu jee bikkumaan taa'u na deebitee watu. Bar ture jeetiin. Yaa abbaan maar. Maan deebi'e jeetiin. Laal wahiin si hima. Amcaa xiyyaas hojii haasa'e. Maal naan jette mucaan ni beektaa? Maal jette? Ani abbaa kiyya niin jaaladha jette. Abbaa kiyya dura dhaabbachuun fadhu naan jette mucaan ta duraati wayiin si. Maanan ka bar. Dura narraa fitadhu haa dubbiiti. Bar namaan gartee harka nan darbine namaan isaas beeku waan isarrattis quba qabu jechuudhaafin. Ati baga jettee na dhageeqa amma mucaa tan hojii haasa'e waan ati naan jette hundatti hime mucaan maal naan jette. Ta duraatiin qaraatii irraa muramuun fadhu jetti. Mucaa ta'e tana amala kee qabdii ni beekta. Heerumni qaraatii nama Bara hin heerumu hin jennee narraa fitadhu haa abbaan maar. Hoggusiin jeen abbaan kee nama akkana akkanaatiin si fadhaan jeen kaatti hime waan ati naan jette hundatti hime. Hoggus naan jette. Mucaa san too himteefi? Himeefe. Akki naan jette ani mucaa san hin fadhu jette abbaan maar dhugaan sii mane. Hin fadhu. Hin fadhu naan jette. Isiitu beekaa kana. Hin fadhuu fi kana bar isiin hin beeytu. Laal waan nuti feene isiin fadhuudha qabdi. Sabbaan maar zamana kam keessa jirtaati? Zabana kana keessaan jira. Duuba zabanni kun. Maaliif isin murteeffachuu hin dandeessu sin jeef laal amma dardarree amma akkam nama godha. Afaaniin si sobee manaa si baasee guyyaa lama mana si galchee guyyaa kaan mana si deebise. Abbaan maal bara akkasii miti akka isin jechuu jirtuun si hima. An nama diimaa leen fadhu jettee taakka jimu caaltu. Ati reefus naafaan dhaabbattee jirti. Bara akkasii miti. Sirri naafaan dhaabbattee jirti. Yoo kagartee kokobaa qopheessitee fi jirtu jiraate as baasi. Samaaliin qopheessaaf abbaan maal? Samaaliin qopheessaaf. Hiree mucaa tanaatiin fedhaan. Ta'inaan fadhu hiree mucaa tanaati. Sabbaan maal maaliin qopheessaaf gisee hunda akkanuma naan jettee naan lolaa Hiree mucaa tanaatiin fedhaan siin jee. Ba'anii siree si ani hin fadhu hiree siidha. Ilmootii yaa miti mucaan tun. Nama beeynuuf malee nama biraatiif akkan kennu. Duuba zabana kam keessa jirtaati nama beeynuuf malee nama. Laal dhagaye amma iyyaalli tokko fuudhee yoo isii tana boruusi mana kana deebise akkam taate. Isiin mucuma kanaan iyyaalaan fadhu jechuu jirti kam jette mucuma maatii jechuu jirtu kana an nama kanaan fadhu an nama diiniin fadhaa hin fadhuu siin jechuu jirti yaala biraa barbaadda. Maal isaa turraa iyyaala dalagaa ni dalagata. Gisee gartee jummaa masgida ni nagara gisee hojii dee. Sasalaani jummaa qaba amma arwayin sii marageeffadhu anaan gadi deemu jiru kana keessaa mucaa kana akka mucayyoon tunuu baantu manuma kanatti harka malee an bikka khayrii isaa dhaabbatu akkaan agarreen qabeenya qofaa miti namni qabeenya ittiin sadaqachuuf ittiin miskiina gargaaruudha abbaan marga dhugaan irraa feete ani illee dhugaan sii maami. Gaaromina isaa lalla dalagaa isaa rabbiitu beeka. Dalagaa isaa rabbi beekaa namni mucaan tun akka nama isiin fisa mucaa tanaaf barsiifne abbaan mara. Nama taane kan nuuf barsiifne. Aboon beeku gaan waan isin jettani wal mari'adhaa akka sirriitti wal mari'adhaa. Ani immoo booda mucaa sana mucaan irraan shaakalee waan hin mari'adhuun hin qabu immoo booda itti jeetiin hin jira himeetiif hin jira taasisanaa achi waan takka waan hin jiruun hin qabu. Mee amma isaan nyaataatis geesseete jirti dubbiin heddummeessinaati. Dubbii heddummeessuu miti bara abbaan mar wayiin. Mucaa kanaan siifiin kan najee mucattii isin himneen. Ittiin himne gaa. Mucattii isin himne. Duuba maa nama raachite akkana itti anaan himtu. Ni kanninaa fi bakka gaarii haanu qubattuu jeetu malee mucaadhaan siifiin kan najee ittiin himne. Alhamdulillahi rabbil alamin haa. Waan mucaan tiyya feetu. Anis niin fedha. Alhamdulillah yaa rabbi kiyya galanni si yaa gahu. Gaafa ammoo bakka malee qubatti. Gaafa takka hireen isiidhaa tun irraa turtee mana sii turte. Allah naan turtu. Isiin bakka sirraa idu siimu akkuma isiin feetu sun nama diin nama diinis qabu nama akhlaaqaas qabu. Abbaan kiyya nama akkasii naa fidaan sehe malee jette nama akkanaan naa fidaan seete bu'aa bishoket yaa abbaan maa na gammachiifte alhamdulillah. Hangaatu. Abbaan kiyya dhufee kootu. Dalagaan akkam isii argitaate? Dalagaan alhamdulillah maashaallah. Wallaahi egaa rabbiin bakka guddoodhaan isii haa gahu. Mee du'aa itti godhaatuma isinis amma guddachuu jirti. Hayi deemni sun hoo dhufeesa? Deemaa dhufeeti jire. Kiiloo meeqa isin ergan? Deema san kiiloo 500 isaa. Guddaadha haa. San bareedumaa dhufeemi? Kiiloo 500 dhufe. Deema qulqulluudhaan dhufe. Deemni qulqulluun kiiloo 500. Dhufteeti jara tokkoon akka magaalaa. Duuba amma haruma Jibuutii keessatti san argitan moo karaa biraatti arguu deemta? Dalagaan bar achi argitee as argitu malee wal siin qixxaattu. Biyya keessattis deemee amma hedduu namni akkasitti deema dalayna jee namni lafa balleessee gartee biyya tana keessa waa hedduutu dalagamu jira. Akkuma keenya san goggoru jiraniin isaanis. Akkasuma jirani. Namni bar qulqulluu khayr gun jiru. Amma laal nuti akkini goonu. Itti himeetiin jira jaraafis. Deema 500 dhufe kiiloo 500. Kiiloo 500 tana keessa yoo xiqqaatte kiiloo 300 fi maal baasuu qabna nuti. 300 fi maal akkatti baafu akka godhanni beeytaa miree. Sukkaara sana itti naqna qoonni biraa maali? Bakka sukkaara sana tolchanii akkasitti bifa bareedaadhaan gizeettiidhaan deema kiiloo tokko qofa dhiisaniituma qulqulluu kiiloo tokkichaa san simpilii nama agarsiisan. Akkas goonaame? Gizeetti san nama agarsiisan deemi bareeda jaambiiti kaan kan ni taaf kaati gizee mana gale wayisa deebisa akkas gootaa. Dhadhaalleen dhufee jee gurbaan na bilbilee. Gurbaan maamila katii kadhadhaa fidisuun qaba. Sunillee na bilbilee jira dhadhaan dhufee naan jee dhadhaa san sanuu gaa muuznis qaalee jira. Akkuma rabbi godha akkasumatti itti nayina. Tidhiisee ati san akkasuma gochuu. Akkasuma goonee rabbi jechaadha. Oo miti. Ati quraana qaree mucaa quraana jabaadhu ati quraana bakka laal quraana kana bakka guddoodhaan sin geenye. Maal dhageessi? Wanni abbaa abbaa juufama abbaa meeti na dhageessii biinima. Maal laamtame? Deematti deematti sukkara. Harami haram callaa. Muuzatti daldalaati naggadaati. Na dhagee abbaa waan takkaan Amma isin dhageessiif hima. Amma isin waan kitaabaa malee waa'ee daldalaa tan hedduu siif hin galle laala. Naaf galte hunda kutubaa gisee isheen maskida irraa godhu ni hin dhagaa. Naa waa hundi isin irra dhaguu jira. Kanaafuu abbaa dhageena dhadhattis muuza laaqa maal jechuu barbara jireenya daldalaa bar kun laal. Jireenya akkanaan jiru. Ati amma quraanuma kee of ilaal. Quraana niin of mena dhagee waan hamtuu ummaati waan hamtuu giseen dhageenu saa waan maskida jiru jira. Wanni hamtuun siimu haaraam callaa rabbi biratti sheen maskida irraa akka jee maskida irraa sheen akka jee dhadhaa fi muuza walitti laaqnaa haaraamii deemaa fi sukkara walitti laaqnaa haaraamii biyyee fi barbareellee walitti naqnaa haaraam callaadhaa sheen jee kubbaa godhu jira. Isin maal karaa aanani bishaan naqa aanani bishaan naqu haaraam callaa maskida irraa jechuun maal jirtu kubbaa. Umma waan haaraan isin dhiisuun qabaan. Mucaa ati dalagaa bar dalagaa tana. Abboonaa barnoota irra jiraami. Isin daldal bara jirtan malee waan barnoota jiru waan maskiidaa jiran niin dhage. Waan maskiidaa jiran ifuma ta'eeti qabadhu naan jedhu warra hin dabarsinaan jedhu. Mee akkamitti laal kitaaba yooniin isinii bituu fedhe dalagaa tanaan malee jireenyi kun dalagaa tanaan malee ati mee uffattee nyaattee dhuyda dalagaan tu yoo jiraachuu baatte amma fakkeenyaaf deema hanga kana keessa nu gayamoo isin gaame ummata warra dalagu kana gayamoo masruufni isaa nu gayame. Abba waan haaraamiin hangana nageessisteeti waan haaraam duba waan haaraamiin quraana naa bittee nageessiste abba. Waan maskiida irraa sheeni jiru yoo itti hin dalayne ati bichaan itti dalaginaan jenne nama akkanaa akkana jiru itti dubbadhaa'ee warra dhageessee. Waan dhageen hundaa miti amma laal tammata sheekaatii fi kitaabaa keessa jiru ammata daldalaan jiru. Sheeni sun nu dhaguu baate rabbii sheekaatiin nu dhage. Umma maaluma taatan. Haa amma akkamii haa himee? Ani ati qofatti dhageeffadhu ati qofatti fayyadinaan jenne rabbiin shayni. Kanaafuu waan haaraam irraa ifee qabna ganallee nama dalagullee nama akkana waan akkanaa godhullee akkana ittanii itti himuu qabda. Waan tasgabbii nama himaniif sammuu teessan tana qofaaf odutti hin himne nama akkana akkanaa kan arkitanillee itti hima. Kanaafuu umma ab ibidda jahannam boru obsuu ni dandeenya arra beelooynee dheeboonnee obsuu ni dandeenya. Ibidda jahannam sun dura eessa dhee rabbiin keenya nu arka. Rabbiin keenya sun dura eessa dhee waan haaraam gahee dhaabime gahee dhaabi naa gahaa dhaabime. Yaa ummati hin boo'in hin boo'inaa. Yaa ummati hin boo'in hin boo'inaa. Dhageenye hin boo'in. Laa ilaaha Dhugaa jettee mucaa tiyya bagaan si barsiifadhe. Yaa abbaan maar nuti waan hafne barmee ilmoo tana ilaalame hona gaalaan wanni reefu siin jiru san itti dhuftee mootti hin dhufne amma. Ee wallaahi Hona dhugaa. laa mucaan tun harkaan kana akkana barsiiftee hayi hanga kana badii meeqarraa mana deebiftee ilmoon tun. Ani waamaan jedhuu hin beeku haadha ammaa. An duraanis dalagaan tiyya tanaa miti. Tanuma amma duraa ture bin maaraadha. Dalagaan teenya duraanis wayii deema. Tanaa miti wallaahi. Amma kana bar numa eegalleeti wanna kana goone jennee. Taadalee nu keessa barakaa nu haa kaa'u. Taadabartallee nu haraaramu. Aboo osoo badii tanan dalagin baga rabbiin nu eegalu. Mucaa tiyya bagaan si barsiifadheeti. Dhalaan ilmaan gizee namaa baratan akhiraa qofatti miti duniyaattis akka nama fayyadan. Amma haraamirraa harka nu qabdee Kan jirti. qabdee wallaahi abbaa mara. Aboo Alhamdulillah. saahibban keeyyasaniifillee an amma ganaa naaf gorsa. Isaanillee akka waan akkanaa hin dalayne irraa hin dhorku ganaanis. Abshir abbaan mara. Abshir taate taate. Taate abbaan mara. Mucaa tiyya hiree rabbi si haa tolchu bakka gaariidhaan rabbi si haa ga'u. Oluma si haa Deemati. Oluma teetii deema. شيخ السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. عدنان نجا فيا نجامي خيالة. فيا نجا. نجا والله خيالة. فيا جد والله. تاي تاي نجامي نجا. فيا خيالة والله. كم قراتين؟ تمجر قاهون شيخ بريد والله قراتين. تبزي وجباتي زين قاتي يا أبام أبو ما يوتي بعد ما ليش وانجباته. دعاء من هو تنقاتي وما جتو بريد والله ما قا أنا قد ديسه. Egaa jabaadha dargaggoota zamanaatiif beektaa fakkeenyaas tahaa jirtanii. Yeroo tana keessatti egaa dargaggeessi quraana haffazu xiqqaachaa jira. Ijoolleen baay'een yeroo ammaan tanaa keessatti namni quraana haffazu namni gara masgiidaa deemee ibaadaas godhu baay'ee xiqqaachaa jira. Ergamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. وشاب نشأ فيه عبادة الله نما تربى خقويا قيام ربي قاعد يسوف سنكيسا شباب عبادة رب قدتي خك خيسني خنا زباد إن شاء الله جولي تاني في اللي فكين تها وديسا هذا هي والله إن شاء الله. شيخ عمر قاني سما كما يجون قاعد روحنا دوجيني قاعد كشو نم فورا يدين برشا. إيه نم فورا يدين. فورا ما شاء الله ما شاء الله. هيا فوني قابيتا برباكيس أرس يا وطن يتيلو لكاو. إيه زمانك أنا بيتا namni diin irratti hin jirre hedduu warra diin hin qabneetu baay'inaan fuula kanatti jarjaruu jira. Warra diin qabu kasila argamaa Rabbi sallallahu alaihi wasallam man istata'a minkum albaa namni fuudha dandeessan fuudha ajaa'u kun numa tatteessanii gaa insha Allah hayyee duba laallatee qabdaa. Guyyumaatiin gahee gahee gaa sheekha waan laallanne gahee. Sumatti inni dhufe barka sheekuma kiyyatti inni waan hunda dhagayyee dhumaan bar. Yaaboo ijoolleen dilaa jira barattoonni illee hedduu jira hedduu keessaa mucayyoo takka ammoo wayi beektaa maqaan si hangaatu jedhamti mucayyoo sun hedduu bareeddi beektaa. Sheekha Nama diin dhiiroo mucayyoo tana eenyumaa fuudha jeetiin carraa mucayyoo tana yaa Rabbi eenyumaaf hin kenna jeetiin wallahi hedduu yaadaa ture. Mucayyoo hangaatu san hin beektu mucayyoo diimtuu san ka'a. Haa warra ganama maddaa ganama sirratti qaroosamu. Mucayyoo san bar nama ajaa'ibaati bar karaa. Haa nin beeka wallahi nin beeka isii. Ani mucayyoo san namaan kan nuuf hin mucayyoo sanii kalaas inshaallah san yoo Rabbi jee Rabbi nu walaa fi abbaan isii tokko gaa jajjabaadhaasi warra biyya keessaa kana osoo hin ta'in diyaaspooraa fi abbaa qabeenyaa kana ja'a yoo Rabbi nu laafise. Duuba sheekha miyyoon warra jechuun warra isaanii warra abbaa qabeenyaati ammiskiina. Mucayyoon tiyyaa bar. Tole nan yaani. Basheenis ana abbaan isii amaana naa kanneen jira ani hanga Rabbi na laafise laaftu yeeti yaada abbaa isiitis inshaallah dheeneetti himna yoo dide ammoo aboo Rabbi biraan bal'oo kaa inshaallah sodaatin. Taate yeeme gaa sheekha dhumarratti hin dhiise gaa sheekha. Jabaar jabaar jabaar. Taate ayyee. Abshir abshir. Jabaar jabaar. Nagatti tura. Jabaadha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فيا مربتني. تاكا. مربتني. إيه مربتني. درسي راوت كنا ترتان كاجولين تان لنا ما قرأت قباته. إيه. دبرتين دون غازمنا خنا بيت كتاب يدو مراجعة فاس نقوتو. إيه ورا قرآن درجو مستها كم يسن قرآن ويسن جباتا. أيه ما شاء الله جبار الربر ونين جولي بودرة إسياميف جمان كان ما قراني قبهني بخاتم بودرة إسيامي بيتا لما تكاتو في وان برا أصنتين ومهاري أصنتين ومدوري سنيفو هنگاتو أبان كبيتا كتشيلوتي نمدين جالاتوسي أكن نتسو قدسو جرولوني بينا نمدين أبان كي قدسها بريتو سيسن قدسو جرا سنيفو wanni hundinuu gaa guyyaa rabbiin jeenuma taati mucaa tokkootu ijoolluma teenya haa Adnaan hin beektu? Adnaan Adnaan diimaa kaan san ka? Ee san ee Adnaan san warra ganamaa san gartee Adnaan saniitu nama nagaati beekta mucaan san nama diiniisi nama gaariidha. Hedduu gaa barattootuma keenya keessaa jedhee hedduu dubbata saniifuu ani gaa silaa'uu waan ani isiniin fedhe ni deddanjeeti si yaadu silaa'uu anuu bakka hamtuun isiniin fedhu namuma nagaa namuma diin ilaala malee nama diin hin qabne nama hamaa anuu isiniin hin fedhu maaliif isin barattoota kiyya waan ta'eef an barattoota kiyya bootuma gaggaariin hin fedha saniifiin mucaa saniif silaalu jira bar yaa hangaatu gaanallee hin qaanyeessinii mee akkam jetta gaasa keessa keetillee waan beeku mee akkam jetta. Laala hangaatu tiyye wanni beeyta wanni hundinuu eega heeruman boodaas wanni dabaraa hin jirtu ani immoo dhugaan si hima nabiin sallallahu alaihi wasallam fuuni kun mataan isaatiitu namni hangam fuune imaanni isaa 50% bakka hin jiru. Guyyaa fuute booda tasgabbootee qaraata namni maan ati heerumtu kun nama diinaa ta'u nama diin taanaan nama nagayaa taanaan ittuma heerumu nama bultiif ta'u taanaan saniifuu ani waan tana wanni kun hamtuudhaasii miti waan gaariitii yaada inshaallah saniifuu qaraattii teetirlaa illee sin shaakalu mucaan kun nama gaariidha ani silaanii fi haya na jetteen waan gammada ati laa barattuutii qaalii kiyya egaa amma duraa barnoota takkaa wayii na khilaafti beektaa asirratti illee nan kilaaf yaada inshaallah abbaa keenya dubbisna jabaadhu inshaallah rabbi isin haa milkeessu baarakallahu fiikum jabaadha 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 darsii godha quraana muraajaa godha quraana nama jalan taa'u halkanii guyyaa muraajaa godha inshaallah jabaadha baarakallah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gandhi. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. نسينا. سينا سينا. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. شكرا. نجا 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 أكم أكم نجا قبلني فيامي عيسى يا نجامي أكم الحمد لله نجا فيجا الحمد لله الحمد لله الحمد لله أكم نجا فيا قبدن الحمد لله مركان مركان أكم قراتين الحمد لله هو إيه سبب يا بني دبم ثاني زي مسجد رفنا مالجا نجرو برنامج بيزي نقول لك جولي بس إيه برنتس فيجو مالي وجدا فيجو مالي جزء قرتي تكتك مسجد رفنا جزء مثلا كف السنة قرا دفنته ما بعنا ولا اللي ندبفنه هو تكاد اللي جا حسابات الرنتن يا أبو حركني وياك أمته برسيسة ولا جولي برسيسة ولا ما شاء الله ما شاء الله والله ربي سبحانه ساعات أنا وجبدو النفيدة رفنا تلفت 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 أيه أيه تلفت مرحبا جادا وان في خنا في ديف جي وما أبشر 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 ما دبا كم قراتنا كم والله الحمد لله جولي ففتنا ربي سيخني أكمل جربني جولين جولين نبرة الدوب برا سنكيسا ورا صدركا خيس جرورا جولين تدي جولين كمال جولين غاري لا كاجايبا برسيسو جرتني قرآن اللي زي قرا سغلين سي ما شاء الله فتنما من خيسا سونتين نمني قراسيسوس مرتيسا بيخ نمني قراسيسوس يو غرتي كتا سريتين جولين داف خواغل چوتات جولين توها توتات جولين خو هردفه مي خلي مال قراتن را مال قراتن جي خطوه توتات Faxinummaan bareedduun bakka sanii dhufti laa. Guddisaa bareedduu dhugaa ijoollee haala bareedaan guddisaa jirtanii amma gaa inshaallah akkasitti baraaji. Hayyee odeessa. Arra barka waan ajaa'ibaa osoo hin ta'in wooma gaariiniin dhufe. Maaliin dhufte yaaboo? Akkasitti waa sadi wooma sadi irraa eeganii jiran wooma sadiif eeganii jiran beektaa. Odeessi sirri. Akkasitti sadeen irraa tokko waraabeessa. Harree irraa eega harree waraabessa irraa eeganiituma waraabessuma eegan jan booda Egaa gaafa fe'atan sana akka harree waraabessa nyaatan sirri irraa dhorka. Talammadaa ammoo midhaan mucaa irraa eeganiituma booda immoo isumaaf eegan jaan boollatti illee naqanii ka isumaa abbaatti taa'ame. Qabeenya. Qabeenya kana mucaatiin baana boodas. Aboo ijoollee silaa isan gaisiin waan beekne irrumaa eegan. Irrumaa eegan. Gaafa Maaliif bakka waan geeyu. ka tajaajila hin beekneef. Sadaffaa ammoo intalaas namarraa eeganiituma dardararraa eegan. Booda immoo gurgummaaf eegan jedhee beektaa. Aboo barjaa tana fakkaan itti eegu jiru bara. Muciyyoo ta'e tana amaanaan akka inni tagaa'aniin barsiisaa tureesii nama nagayaatiisii akkumaan nagahummaa isii beekuttiin bar akkumaan naamusa beekuttiin mucaa naamusaa tokko nama nagayaa tokkoof kaa'ammaan tananiin laala jedhu dhufee bar. Yaa sheekh dubbii ajaa'ibaatiin dhufte. Namni namaan na dhufateette. Maashaallah namnummaan sangaa nama nagayaa taanaan nama ati beektu taanaan nama gartee diin beeku karabbi beeku taanaan nuti dhalaan dhiiraaf uumamte kaayyannee waan goonuu hin qabnu. Egaa tanaan dhufte intalti teeti duraanuu humaa harkadhu waan barbaadde hundaa'u abbaa feeteef kannu sirra jirti. Haaji ati dubara duraanuu balaan qabdu allama kan ta'edha. Humaa humaa ta'a rakkoon qabdu ta'a ta'a. Baaraka. Haa jennuuti egaa mucaa dhiiroo kan inni beeku moo eessa silaa eenyufi? Yaa mucaan beektaa nama nagayaati. Barataa diini. Nama quraana illee haffazaatiin hin jiru nama jabaa dargaggeessa diini jechuudha. Ka ibaadaa ka sujuudni illee irraa mul'atu. Mucaa takka masgiidaa illee hin dhabamne. Salaan azaanamnaan gara masgiidaa. Ayyee gaariidha. Mee mucaan san eenyu silaa maqaan maqaa? Mucaan Adnaan jedhaniini. Orma naannoo kanaati? Adnaan jedhaniini Adnaan Muhammad jedhaniini baratuma keenya. Adnaani. Adnaan mucaa diimaa ka masgiida bar cufaa Adnaanuma ka ollaa masgiidaa kana. Sanuma kun sanuma bar. Mucuma ganda ollaa masgiidaa cinaa kana. Sanuma haaji sanuma. Saba maal hojjetta sheekh? Sanuma mucaan bar nama nagayaa ta'a faxina bar wallaahi namammaas bultiif illee ta'uu bar. Haa ta'u ka mucaan faxina ta'us. Adnaan kana beeyteeti. Hin beeka hojii qaraanii isaan lachuu hojii qaraanii banni hin beeka. Eegaa silattuu dhalaan gartee dhiirumaaf uumamte. Sheekha gaareefuu jenneeti jirra mucaan mucaan tunis ka barnoota irraas ni jirti. Barnoota irraa shaakaluun hedduu xiqqoo barnoota kan akka waliin geettu gaariidha beeyta. Isii tanaas silaa heerumatti ittiin jarjarru jenneeti heeruma kana irraa dhorku jirra beeyta. Isinis ganaadha hin heerumu jetteeti. Laal haaji si afaanitti illee muru maaliif ijoollee tana ijoollummaa irraa kaaftee amaanaa nu kennite numaatu isinii guddisee isin barsiisaa jira. Beeytaa zamana ammaan tanaa dardarri keenya shiftaan namaan hin mari'atu. Muciyyoo ta'e tana silaa osoo siin hin mari'anne shiftaan tokko alumarraan fuudhee kutaanii bar. Bartanumarraa. Hoggaa inni kuteenis manuma keessa Allah jettee ostaa beeytaa. Ammoo namni diin akkas hin beeku. Namni diin kabajaan dhufee ulfinaan dhufee nama ergatee nuti ammaan akka mataa keenyatti nuti amma barsiitiin diin tun nama hin taaneef hin dhahin. Khabar amma mucaanis barnoota jirti heeruma sanuun geenye beeytaa mucaan. Sheekha gaa. Bara haji kiyya amma waliin taane isaa haji amma wal taanee hojii haasofnee miti naggaran galin ka haji. Sakaa sheekha bar wal taanus mee haa jennuuti mee mucaan kun amma maal qaba mee waan fuudhu mee niin beeka mucaa kana qabeenya ni qaba mee mucaan kun. Ahaa duba duraanis akkanuma hin jettu haji. Sheekha sheekha bar wanni kun fuudha gahuu qofaan hin fuudhan ilaal. Qabeenyinis jiraachuu qaba beektaa namni kun yoo waan bulchuun nama bulchuun qabaachuu baate rakkoodha beeka. Mucaa tana ifiifuu ammaan tana akka inni itti jiru ni beektaa rakkoo inni keessa jiru ni beektaa mucaa tana gizee gubbaadhaan itti geessan akkam jechuudha mee akkamitti jiraatan mee boru mana naa deebisuu deemtanii. Laala haaji si hin deebisnu bultiin diintun amma dura isiniif hin galle beektaa. Rabbiin subhaana wa ta'ala quraana keessa bar in yakuunu fuqaraa yughnihimullah yoonii fi mucaan kun hafuudhu deemu kun nama qabeenya hin qabne illee ta'e fuudha akka sunnaa rasuulaa namni walitti dhufe bar rabbiin naatu isaan duroomsa. Sheekha mee ni duroomsa rabbiin ni duroomsa. Mee mee wayin si gaafadha rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. Fuudha kana nama dandeessan fuudhaa jee moo kan dandeenye fuudhaa jee? Laal ammaa. Fuudha danda'uun kun dardarummaa qabu qofaa miti beek. Qabeenyi jiraachuudha qaba wanni namaan bulchan. Yoonii fi qabeenya isii tanaan bulchitu qabaachuu baatte soommanuu irra jira jee bar. Akkas jedhu. Duba kana kutaaba isumaa qabaame. Mucaan bar qabeenya gurguddaa nama akka ati jaalattu sun hin ta'in malee baraa jikiyya qabeenya bultiin nama qaba bar. Waan jiraatuun waan bultiidha waan jireenya isaanii qaba. Gurguddaa akka ati diyaasporaa san hin qabne malee waan jireenya isaanii qaba. Hoggaa namni diin qabu namni haala amala gaarii qabu hogga dhufe fazawwijuuhu jaabar rasuulli itti kannaa heerumsiisaa jaabar rasuulli. Barka qabaatu. Ammoo bikka kanatti abbaan maarmee takka sheekha kanattiin dubbadda. Sheekha waan isin jiru mucaan kun ni barataa miti. Barataadhaa mi. Mucaan kun duuba immoo oguu ka'ee mucaa kana fuudhe. Ana amma bikka kana booda rakkoon tun laal isii qofarra hin geessu. Karaa abbaan hin dubbiin tun narraas ni geessi taa akka ji. Ammoo mucaa kana oguu mucaa kanaaf kan hin eette mucaan kun bifa waan akka hin qabu mucaan kun akka abbaan barsiisee kanaan argattu ani booda cinqii hin danda'u sheekha dubbii tanatti meetii sirratti Laal haadha ammaar. Isin isa qabeenyatti amantamu rabbitti amantan. Rabbitti amanan. Rabbi hatti amanan. Akkasii midhaan hogguu akkas taate abbaa qabeenyaa bar hoggaa isaan haraamirraa if bilisoomsuudhaaf namni gara fuudhaa ka'e rabbiif jecha jechuudha. Yuqnihimullah rabbiin naatu isaan duroomsa jaa bar. Wanni kun baay'ee lama rabbiiti. Saniifuu waa'ee qabeenyaa keessaa baha. Ijoolleen wal jaalattee jirti. Wajjin barataniis. Ijoolleen ijoollee diiniis. Haji kiyya ati nama diinii nama jabaadha. Innawwan bar silaati nama akka mucaa kanaa osoo qabeenya isaan gaafanne keetiinuu gargaartee silaanii fuusiif dabar. Sabar sheekha qabeenyi kiyya fakkeenyaaf yoo inni isaan gargaare amma waa takka isaaniif hin godhu bar guyyuma tokko aruusa isaan hin teessisu bar wanni. Egaa qabeenyi guddaan isaan irraa dhufu. Saniifuu qabeenyaa keessaa bahaati tabultii tana rabbumaaf dhiisa irraa achi baha kannaa ijoollee. Ati sheekha amma mucaan kun ni taa'aaf jettee mucaa sana? Ee ni taa'aaf nama diinii bar. Ati gaa sheekha amma si mucaa sana si barsiise. Ani bar. Isaa si barsiise bikkaan tun narraan feetu. Namaan hin amanne hin dhufu. Amma jettee dubbii sana? Ee hin dhufu. Dubbii sana booda naa fi abbaan maaliif tola afaan hin kaane sheekha? Abshira. Mucaa sana duraan si kanneenni. Mucaa sana si guddisee si barsiisu jira. Akka obboleessaattis akka abbaattis cina dhaabbachuu jirta mucaa sana. Naam. Saniifuu mucaan kun ni ta'ettee amma mucaa sanaati. Mucaan nama nagayaati. Murteessitee jirta dubbii sana. Murteessitee hin jira. Ee bargaata ji'a tokko qofa laaleen gaha. Yoo mucaa kana feetee karaa mucaa kana ji'a tokko laalte mucaa sanaas narraan zallamii sheekha. Abshir. Saniifuu. Mucaan nama nagayaati nama bultiifillee ta'u nama sunnaa qabu nama diin qabu. Insha Allah ta qabeenya keessaa baha. Abbaan maar. Amma dubbii kanatti kam jette? Ani kaa dubbii tanarratti waan hin joon beeku haadha ammaar mucaa tana akkatti guddifne ni beeytaame. Rakkoo mucaa tiyya rakkoo keessatti isii dhiisuun fedha. Abbaan maar dhugaadha dubbii ishee har'a maaltu maa galli beeyta? Ee waan rabbii fidaa dura eegalaa isiinis mucaa tana rabbii kana san hojjaasu jiru dhaga'u jirtaame. Ee uuma isiin kadhatte san rabbii deebiinse abbaan maar dubbii tana mee dubbii ishee katanas keessa gallallaani dubbii tana mee sheekha. Meeqa sheekha akkasitti Ayyee. Egaa kaate tanaan nu dhufte ati meeqa isiidhaanis mari'anneeti nuti isitti Barga abbaan maar takkaallee waa harkaan hin darbine har'a dubuuf kaate. Maas sin darbu ammaas sin darbu ammaas inshaAllah meeqa nu qofaa miti murtii harkaa qabu beeyta isiidhaas dubbifnee. Alla jaanii ollaa jaaniiti. Akkasii abbaan maar Murtii isiitis dhageeffate. Khalaas murtii isiitis laalleeti xumura. Galatooma. Galatooma. Alla magantaa. Galatooma. Horaa bula inshaAllah galatooma. Haji ulfaadhu. Galatooma inshaAllah. Ayya akkasitti mee intalati egaa waan deemu jirtu kana quba qabda. Ayyeebba. Dhiyoo kaa'ummaan ta'e gizee si dubbattu anis haaluma jireenya keenyaa kanaaf je'eetiin itti himee ture. Ayyee. Haalli sannatis siif hin taane. Amma haaleen gadda honnoo shayiniinis dhufee ture shayinii keessanii. Ayyee. Siimtee jirti mummaan ta'e. Ee naante. Akkamii gurbaa sanii wal beeytanii? Gizee bakka maskiidaa fi bakka gizee barnoota baratumaa fi bakka maskiidaa akkanatti hin arga. Amma gurbaan san siitee jiraareeti? Ee kana deetti sun irraa haa hundiin ni qaba. Imaanaas ni qaba gizee kana laalan mucaa hojii barannaani. Haa kaslaawo anis wahuma ati jaalattuun si jaaladha malee dirqama waan si godhuun qabu. Mee haa rabbiin hiree bareedduu rabbi si haa godhu. Amiin. Rabbi si haa tolchu. Amiin. Bakka ati dhayitu gartee bakka gartee nuti akka nuti taanu caalaa warra sii ta'u gartee. Amiin. Warra akka isa rabbi si haa godhu haa. Amiin. Ee gurbaa gurbaadiin haati feetu sallaan. Maaliif ati gurbaan san hama jetteeti san dhiiftee haa. Rabbiin kanarratti lafa san dhiisanii bakka sanii olitti bakka gartee silaa an san siif yaadee ol haa ta'u rabbi siif haa godhu. Amiin. Kanaaf gartee waan ummaan teessin jettu bakka hundatti gartee isaan qofatti osoo hin taane gizee asii deemtes nus akka hin dagan warra keetis akka hin dagan maatii keetis akka hin dagan Dhiisi. Nu caalaa ammas warra dhayite san akka jabeessitu laal. Ayyee taate. Maaliif gandii namni tokko bakka dhaqee jiraataa beeka. Yoo ganda sanii wajji wal tahuu baatte nutiin kun sin qabannu eegata akka deemtee booda jechuudha. Kanaaf warra isaanii san qabachuun sirraa jiraattu isaan saniif toluun isaan saniif waan gaarii tahuun nama gaarii tahuun intala isaanii isaaniif tahuun sirraa jiraattu. Kun dhaamsa xiyyaarati. Akkasitti mee atis du'aa godhi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seenu nagaa. Haji nagaa. Hayya nagaa. Hayya. Alhamdulillah. Amma dhufne. Alhamdulillah. Ta, alaikum salam nagaa. Akam. Hayya nagaa. Akam. Nagaa. Hayya. Ta, ta. Akam. Nagaa. Nagaa. Alhamdulillah. Kaname. Alhamdulillah. Jibtani. Akam. Alhamdulillah. Aradi jibtani. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alaatiin akam. Kana ajri. Kana wallahi. Jamaani sanagaa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ma jirra kuno. Kana nagaa. Isin akam? Ani sarran bobbaane. Hojiino? Akkanumattiin jara tokko ergeetum. Manatti afeerraan tana deemna hojii. Yaa ogaa wanni rabbiin tolchan baddu. Wallahi. Har'a deebina insha Allah yoo rabbi jee egaa ijoollee waliif himnee tuma Rakkoon qabu. Akkasitti riskii isaanii boo haa barbaadatanii. Riskiin isaanii rabbi harka jirti. Rabbuma kana mara zaqu. Silaawuu intalti gartee dhiirarraa eeganiituma Dhiiraaf eegan. Bakka dhayitu hin qabdu haisiidhaas dubbifne haataniis bakka jaanii wal tahanii mucaadhaas dubbifne mucaanis homaa hayyamte duraanuu kan mucaan teessanii isiniif beeka duraanuu isii nuyichi fixattaniituma dhuftanii mucaanis hayyamte kanaaf inshaallah Abshira ijoolleen lachuuti yaa rabbi hojii haa bulchu akkasi kaamee du'aa ijoollee sitti godhe gaa du'aa inta abbaatiitu ta'u inta nama hundaa caala. Du'aa inni goonaaf isaan duraa isni goonaaf bakka isaan jiranittis gamaa. Hoo jabaadhu gaatis. Awwa jabaadhaa gaa mucaa beeki gaa dhalaan tun amaanaadha beeki. Amaanaa laal hanga nu bira turte nurratti amaanaa turte. Amma garuu amaanaan tanurra turte san sirratti achi dabartee jirti. Hanga nuti duraan eeguu turre amma siiqee eeguu qabu. Yoo mucaan tun amma booda kaniif waan takka taatu taate itti gaafatamummaan nurra amma sirra irra jira jechuudha. Sirra dabarsinee jira. Waa hedduu sirra jira jechuudha. Kanaaf waan hundi mucaa tanaa nafaqaan isiidhaa wanni isiin barbaaddu wanni shari'aan gartee dhalaadhaaf hayyama goote hundinuu mataa keetirra jira jechuudha. Kanaaf dubartii jabeessuun dubartiin amaanaa ergamaa keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Akka haadha teetitti eeguun akka obboleettii teetitti eeguun akka jaartitti eeguun sirra jira jechuudha. Kana gaa waan inni si gorsuu miti gaa isheenii. Nama baratee barate. Kanaaf mee isheeniinis siif hima akkasitti mee mucaa tana gaa akkatti isiin tun akkatti as geesse ni beekta akkaan itti eegaa siin ga'e ni beekta. Atis gaa olluma kana jirta. Akkasii haa ijoollee rabbi hojii haa bulchu rabbi riskii jidduu rabbi haa kaa'u rabbi isaan haa gammachiisu akkasitti du'aa eegoon eekka inshallah isinis gammada warra hojii turu warra hojii waaru warra ilmoos alkatu ilma ilmoon bira guutu rabbi isaan haa godhu rabbi isaan haa barakeessu ijoolleen ijoollee barakaa ijoolleen ijoollee riskii ijoolleen ijoollee imaanaa atilleen soddaa gaarii soddaa barakaa mucaalleen ka soddaa beeku ka diin beeku ka isin jabeessu ka intala jabeessu ka warra jabeessu ka riskiin faana deemu ka imaanni faana deemu ka gammachuun itti yaadu ka ilmaan ajaa'ibaa horan ilmaan haafizaa horan rabbi nu haa taasisu ilmaan biyyaa da'aa ka jiruufillee dawaa warra horan rabbi nu haa taasisu وعلى ذلك بحق سبحان ربك يا عزيز يا كريم akkasi jabaadhu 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 milkaa'e milkaa'e. Bismillah. Hangaatuuti. Akkaataa itti keessa jireenya na keessa jechuun itti walitti addaan namoota irra deemnee dhufetis ni beekta. Isteeppii anilleen duba waliidhaan naa beekte walitti dhufuudhaan keessa dhufneetis ni beekta alhamdulillah. Rabbi kun warraan tana walitti nu fidee akka garagara jiraataa turre akka wajjin jiraannu rabbi nu godhe bakka takka rabbi nu fidee kana keessa gaa duba rabbiin diinumarra turre akka ammallee diinuma kanarratti walitti nu fiduu kanarratti akkasumas amma rabbiin gaa warra madiin kanarratti wajjin turu rabbi nu haa godhu. Duba wanni ammaan sitti dhaammadhu. Akkaataa itti walii jechuun kana dura itti walitti dhufne kanatti ni beekta. Kana keessatti haasininis Waa hunda waan keessa dabalgaasii ni muni yaadatta. Ni yaadadhe. Atillee akkatti anis gama kee walitti ida'amuudhaaf akkatti dhumne ni beeyta. Kanarratti ammoo yooniin dogongora tokko narratti agarte dogongora san yoonaan aarees ati naa beeytee anillee yooti ati aarte tan sii beekee ammoo gaafa mufiin teenya dhuftee nuti waliin mufanne san ollaan keenya akka nu dhageenye hattaa ollaa keenya dhiise haadhaa fi abbaan kiyyaa fi haadhaa fi abbaan keenya akka hin dhageenye manuma keenya keessatti akka numtuun sin jira. Taatuma rabbaan dhiisi inshaallah goona waa hundaa'u akkas kaa duba har'a kaa mana keenya adeemume. Haa mana keessan dhayinaa itti har'a. Ee haa. Duba waan gaadoo biyya haa har'aanis kaa muwaadiraa takka hin qabaa bara. Muwaadiraa ee. Haa. Duba amma akka hirayaanis warra keenya dhayina jeetiin haa qophii jira. Duuba gaa'ee duuba akkasii miti baallama erga qabsiistee jiraatte erga isaanis dhufuu keenya kana quba qabaatanii isaanis baallama qabsiiste hin dhaqini ati hin hafinne jechinuma dhaqi anis ka amma irra muwaadiraa sanniin dhaqa anis ka guyyaa biraa yoo rabbi jee baallama qabadhee dhaqa bakka kiyya hunda gaa haadha ummaa fi abbaadhaas gaa gisee dheeydarra nu salaamtee ka bakka tiyya hundatummaan buutee akkasitti dhayidaanis gaafa biraa inshaallah gaa akkasitti waliin sagantaa qabannee hojii dhayina har'a haatanaa dhufe maal goona ree hamma isaanis nurra laalan akkana jettee amma atis asii yoo haftee anis amma asii yoo nafe nurra laalan dhimma kanaafu eega isaan akkasii sagantaa qabaatanii har'aan tana nu eegu jiraatan akkana akkana jettee akka ati nan tanaaf hafee jettee akka ani hafee guutuutti himtee akkasii sagantaa irratti na qaraata haa. Duba amma ati na hayyamte jechuudha. Si hayyameetiin jiran gama kiyyaani akkasitti dhayitee bakka tiyyaas buutee bakka teetis buutee haa ummaa fi abbaas irratti nu salaamtee akkasitti gaafa biraa hojii dhayinaa siin jaha. Haa mee haa taatu duraan suma wajjin dhaquu fadhee karaa bitu wajjin baddu. Akkasi akkasitti dhaqi isaan ta'eetii fi xiyyaa sun nurraa fitii jedhu biyya. Akkasitti haadhaan maarsaan amma nagga'u jirti anis. Ayyee maar. Mee ijoollee san kaayee achi kutaniis quban qabanis haayigan gaafas deeme. Hayi bara akkasii miti. Hayi dubbifne hangaatuun. Dubbisuu jirta naaf hin Dubbisuutti hin jiru ayyaanaa bilbilteemi. Qadhiyoo tana bilbiltee kaleellee na dubbifte ammoo boruun dhufa naan jettee har'a. Qubanuu qabdan gaala keessa jira. Inni irraanfatin gaachittis. Na biraa deemte. Ni bilbilti har'a kaaselaa oolte anis hoyyumanumaan fedha ture. Atummaan har'a ni dhufa naan jettee turte isiin si jaarsisiitu. Har'a ni dhufna jaani. Har'a ni dhufna jaani. Maashaallah maashaallah yoo osoo nan jiruu dhufan kaa. Har'a ni dhufna jaani. Nagaa anis amma nin kaajeetiin deemutti jira. Sa'aan sa'aanitu dhiyaattee bar silaanum ee deem fedha silaa osoo hin deemne. Sa'aan kaa nis naggeesseeti jirti amma. Waalaikum salaam warahmatullahi haa ummi. Nagama qabda. Nagama hayi. Wasuma si dubbacha jirru dhuftee kan maashaallah abbaa kee dubbise. Nagaa. Nagaa. Fayyaa qabda. Akkam? Nagaa. Fayyaa qabda. Akkam jireenya? Osuma amma siyaasoo jirru dhufte akkam? Osuma amma akka ta'e abbaa kee afaan isa qabnu nasiiba qabda. Yoo fi osoo nan hin deemne yoo dhufte nasiiba yeeshe jiru ol seente akkam? Nagaa haa. Akkam abbaa mana keetiis? Nagama qaban. Hayi maaf si laafee? Waan irra muwaadaraat akka jiru muwaadaraat sanis irraa hafuun ta'u. Saniif kaarraa dhaqee salaamtaas naatti salaami. Anis boruun dhaqee rabbi inshaallah naan jee. Muwaadaraan gaarii bakka diinii argamuunis bareedduudha. Akkasi laalan duraanuu siin hin jenne la gurbaan nama nagayaatii gizeen siin jiru sana ammoo amantee rabbi irratti ajabeessa alhamdulillahi rabbil aalamiin. Nagaa alhamdulillah bakka muwaadaraa san bargaa nutis dhaqoonuma feena dalaguma tanaatu. Ati waan bargaa biizii taate silaa guyyaa takka takka akka masgiidaa sanii mul'attee bareeduma. Gizeen lafa jiru anis niin dhaqa guyyaan joogaa. Mee rabbi si haa qajeelchu kanaa'u. Mee du'aa hin godha. Rabbi si haa qajeelchu atuma. Lakki qajeeloo biraan baanu beeytee. Bikka akka muwaadaraa kanaas mul'achuu duniyaa qofa jala fiiguunis waa takka hin barbaachiftu ni beektaa. Bargaa qaamumaaniin hin jirre malee yaadaanichumaan jiraanis gizee hunda waan barbaadaniinis Rabbiin waa laaffisu. Hunda keenyaafuu ammoo gurbaa soddaa nama nagee harkanne kanatti alhamdulillah. Hedduun irraa gammadee waan irra jecha kanarraa. Haalli jireenyaa tokkam. Nagee egaa rakkoon wayii jirti. Wanni takka rakkoon hin jirtu. Waan jiru laal yoo natti himuu sodaattes haateetitti himi waan barbaachisu akkasitti si haa godhanne. Ijoollee wal agartee ala kanatti? Hayi dubbisne inni jira isaan lachoota. Taate. Hayyee dhaqqee. Haadha marani kan hin jiru. Mucaan agartaami. Samucaan tiyyatu na huqqattee akkam isaatis harka jirta. Mucaan qacellotti na duraa huqqatte mucaan. Yeroo yaadamu si addeesse. Duraanuu sirraa maraattee isin ollee si addeesse. Osoo hin tahin yaada qofa osoo hin tahin. Ansuma yaaddina fakkaata. Manni keessaas rakkinni jiraachuu hin Ta'uu ni mala. Mana isaanii keessaas rakkinni jiraachuu hin Ta'uu ni mala. Ani gaa ijoolleen gisee guyyaa waa gooteen ergituufi. Numaan ergaa fi gisee takka takka ani akkasitti yoo wal jalee erge. Xiqqoo isaan kunis xiqqoo akka waan biraatti hin fudhanne jeeti. Guyyaa akkanumatti namaan ijoolleedhaan waa gootee fi ergitaa haati hadiyyaan haadhaatu hin beekte isaan nu yaadachiifti. Ni ergaa ni qaanfadhe dura ni ergaaf jeetu waan akkatti qorraa qaanfadhe ni ergaaf gana inshallah. Guyyaa akkasitti erge anis ammaan tana niin ka'a mucaa tana ammoo har'aan tana eegee isin dhufte akkana gadi hin dhiisini. Meegaa laaqana bareedaa godhiiti. Taatee abshir. Laaqana bareedaa godhi silaanuu irra isin yoo nyaachuun maan fedha har'aan tana gadi. Haa har'aan deebitu ati asirraa isin deebitu? Asin deebi'u. Har'aa isin deebi'u yoo haajaa fardi saniif hin deemu deema. Boruun ifta. Jarri san eegu jiru boruun hin deebi'a. Taatee inshallah. Boruun hin deebi'a. Taatee. Qacellotti. Taatee. Nyaata bareedaa godhi. Niin godhaaf. Niin godhaaf. Godhee fiitiin garaa gisee takka takka ijoolleen isa achi ergaa fi akkuma rabbi godhe goona taatee. Taatee baamar. Mucaa tana gaa goddaama kana irratti hin eegin. Iyyee taatee. Sirratti hin dagadde malee. Taatee niin godhaa hundaa'u. Goddaama kana irratti hin eegin. Iyyee taatee. Qacellotti. Taatee rabbi si haa dhiisu atis. Qacelloon na gaggeessi. Taatee. Ijoollee hangaatu. Isra. Kota bi kota hangaatu tiyo kota laaqana nyaanna. Ayyee. Kota. Amma asi gaa nyaadda konkoone. Kota gata. Maali foon? Foon maali? Maali foon jechuun? An foon hin nyaadhu. Dhagee gaa'ummaa mucaa kana. An foon Mee mamma gurbaan kan maal naan jedhee fuun tana qoonqoo tana mucaa tana akkana godinaa na waan jenne. Laal mana kiyyattis galgala foon ganama foon jaarsa guyyuu foon mana. Saa umma akki naan jedhee kute silaa dhageesse. Umma akka naan jedhe dhageesse ganama kan mucaa tana foon godhii fi qoonqoo nagayaa godhii fi haa nyaattu hono ati harku jirtaa mi ragaa ta'e. Haa qoonqoo tana nyaadhu oguusin jette akkamiin makkanatti. Wa ajaa'ib. Ani foon na salachee jiru. Ummaati yemee maalirraa foon salcha Wanna salachee jaarsa kiyyaas galgaluu foon ganamuu foon ganama kanallee cibsi nyaannee wajjin adda ba'a. Fataramoo? Fatara. Duba foon nyaatan ummaati maal waa qaba nyaadhu haa duba. Ummaati an foon na salachee harkaa isaatiillee hin fadhu biddeena naa kan naa qabaatan Biddeen asiif kan naa bara kanaas xiqqoo nyaattee. Hin danda'u haan danda'u onnee na Ani mucaa tanaan danda'u umma. Umma asii Fadhu an foon. danda'u cinqiisii. Nyaadha kota ijoollee. Kota hanga yasik. Hin fadhu an foon hin fadhu biddeena naa kan naa biddeena fi barbarii. Biddeena goggogaa fi guurta gaa. Biddeena nyaachuu foon nyaachuu haa ruuzuma kana nyaadhu. Nyaadhu biddeena bichaa. Deessu. Deessu. Kootu miitii fi dimee biddeena san. Nyaadhu biddeena goggogaa hono as kan nimee nakkan. Koo gattaa nyaadhu biddeena goggogaa irraa ta'e taa'een irraa nyaadhu biddeena goggogaa. Ummaa nyaadhu ati. Nyaadhu ummaati jedhan una gurbaa keetiin narraa himi ni agartaami. Ni agartaami akkam caan itti naan jirtu itti narraa himi gizee nu dhufe. Nyaadhu qoonqoo kootu ummati asii nyaadhu atis. Kootu koota nyaadha akka ijoollee isin maal tattaatan. As yaa qoonqoo nyaadha akkam caan nan daranii naasin hundinuyi. Wayi bismillaahi. Kootu muguddoo ta'e diree kamicaatis. Samaaluma ta'an tanneen. Ayina gubanii tuna qobdeen nyaadhu rakkummaan foon kanaa si geessitu maali? Mana kiyyattis foonuma jaarsa guyyuu na kan isinis foon moon fadhu an foon. Haa mee ruuzuma kanallee taatee nyaattee maali mee ummati? Foon mana kiyyattuu na. Haali qobbalee ta'e waan foon nyaadhu tanaan irraa dhiqiif. Qotummati ati akkasii booda foon nyaadhu naan jee. Qota gataa. Qota nyaadhu nyaadhu na biddeena waa salataa kana nyaadhu biddeena kana hono. Salataa anaatti godhi. Hono. Bismillah yani ilmu akkamiin qaba yaa rabbii kiyya abbaan kiyya dhufarra yoo nan baasee sitti hin baafne ni agarta. Umma takka isii foon didduu agarra kaan gisee biraan uma nyaatti. Mana kiyya na salachee umma. Mana kiyya na salachee wallee foon hin taane kana dhiif umma akkam isa dubbiin tun. Lakki foon bareeda ganama ibsi galgala foon ganama foon jaarsa biyya hunda foon nyaachisa. Umma naa nyaadhu as dantaa isiiti nyaadha nyaadhu nate Yusraaye asii kee nyaadhu waan geelee ta'e natti dhiisan duraa cinqii mataa isiiti. Nyaadhu dantaate naa nyaadhu amma tiyees laala foon kana laala kan naa hokkutadha naa nyaadha isin. Umma naa hokkutadhooti. Dantaa siiti laala qabi hodha. Qabi dantaa horshee khayra si naa nyaadhu umma. Hin fadhu an foon. Dantaate. Hin fadhu salaata kanaan naa jiru. Dantaate nyaadhu waan goggoyduu fi guuri. Nyaadha isin. Nyaadhu ammiyyee isin. Maaluma isaati gisee hundaniin deema. Silkuma tana lafa kaa'e nama hojii haasa'e kaa gisee teessee nama hojii haasa'e. Bismillaahi wareena nu keessee bara. Wayi dalagaan silkii yeroo mana kana dhuftu silkuma laayita deemtu silkuma laayita. Bismillaahi. Silaa namni dhufee torbaan takkaa saayee deemaa maali manuma kana hubattaa udiddee numa fiida rabbi khayruma si haa godhu waan biraa siin hin jooni. Bal'oo gartee nukkannee dalagaa guddoo nukkannee dalagaan tanana guddoo akkam goota. Tanana guddoo mee akkam goota fiide mee akkam ta'uu deemta amma booda. Mee du'aa uumatti godha. Wayi du'aa ittuma jirra rabbi ati si gasiyaatee si bismillah. Nama firraa buuseetin inshaallah. Gizee takka takka mana gattaa'e. Gattaa amman tana isin bira. Akkami halee mucaa gaggeessite? Mucaan ta'e anqiyaamoo mucaan ta'e halee nabbaaftee mana kanatti ansumaaf hin himu. Mucaan laaqanaati godhe maal lukkuba nagee fayyaa qabdi? Maal taate duuba? Laaqanaati akkasi godhe jettee lafee akkasi godhee dura kaayisan eenyuma nyaadhu jettee na didde laaqana. Akkam? Nyaadhu. Nyaata tolchitanii godhiniifi? Sa nyaata maal haniida godheetiin akka ati jette daranii nyaata san godheefi. Yaa abbaa soogiddaa waan isin jetteen sii maka. Maal jette? Ati mucaan xiyyoo qotta illee halee gizee akkas laanu muqota tokko fakkaattii mi? Fuula isiitirraa mul'ataa? Yaaduma qayyee akkas godhe. Ya akkatti yaadni kee godheen sii maka. Nyaatanii godhe. Yaada abbaan barnee kanarraa fudhadhu. Mucaa nyaata gizeen hin godhee dura himaan naan jette. Jaarsi qiyyaas ganama rabbiin qabu galgala rabbiin qabu foonuma nyaachisa wayii. Akkam? Foonuma nyaachisa amma ganama kana gizeen dhufu xibsiin fatara nyaatee dhufeeti. Gizee ol sa'ummaa isin maali foonuma malee hin beeytanii? Achi foon asii foon asii foon inta maali? Bar manaayis ganama kana fatara foonii nyaatee dhufe. Akka nama anfariiree gurbaan foonuma malee wanta kanatti hin kennuwi. Dhageessee mee abdii kana. Mucaa warra tujjaaraati jee dhiiroo mucaan humna isaatii ol foon itti guuru jira. Foon itti guuru jira mucaa sodaateeti kaa mucaan akka deemee foonuma mucoo guura olummaan tana. Sodaateeti. Mucaan akkasitti hanoqqattee itti ilaaltu suni mucaan yaada kee kana godhe duraan sirraa muratee mucaan ta'e. Yaaboo mucaan dhuguma. Siitu dubbifne itti bilbilee dubbisii mucaa yaada na ixaatummaa nuyi bismillaahi. Mucaan akkasi nyaata sana diddeetiin itti guuree na guuree na diddee nyaachuu biddeena tokkoo fi salataa fi barbaree waliin nyaattee qottee akka mana kana. Yoo kun dhugaa taate kaamee. Hai ittiin maqaa isaas akka foon irraa tokkeessu. Barri yoon baraan farte barri numa hiraartee hoyi safoonuma foonuma na guuraan oolinaadha. Haa amma namni ganama faxara namaa xibsii kan ni jira. Hiraata xibsii nama kan ni jira. Mucaa wallee sodaateeti anfariiree muciyyoo foon itti guuru jira. Bismillaahi ana akkuma kana nagarreen. Alhamdulillah bakka nuti yaadne san hin jirtu waa bakka nuti yaadne san hin jirtu duuba an amma gizeen isin bira gattaahuu dhaqqabuu dadhabe isaan bira dhaqee isaan laaluudhaafis guyyuma isaan gaa akkanatti as dhufan kana malee hin agaru. Mee hanga dandeetti gaanumaan dawwalaa fi gizee isin dhufte ammoo guyyaa isin niin dhufa siin jettee sitti himte if dura naa himi akkaan guyyaa san akkas godhi malee laa mucaa yaadni isaas gaanaatu gorsamee waan inni itti gorsu isaas naa qaba kophattiin isaafis dawwalee yoo wal agarree wal agarree itti hima waan akkasi dubbisi ilaali rifachiisini afaanuma nagayaatiin akkana jiitti himi malee mucaa maal foonii fi nyaachaa oolan bar mataan isaatu nama dulloomsa. Dhukkuba bar foonii fi mataa isaatiif dhukkuba. Bara mucaan afariirtee moo foonuma kana gizee lafa laalte. Bakkaan yaade san hin jirtu. Bakkaati yaadde hin jirtu mucaan. Bakkaan yaade san hin jiran. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi. Nagaa. Fayyaadha. Nagaa. Fayyaadha. Umma nagaa. Fayyuma. Nagaami. Fayyaadha. Nagaa. Nagaa fayyaami. Alhamdulillah. Nagaa qabdanii. Tolfadhu ta'e. Mama jirtan. Akkam jirtu? Alhamdulillah jirra. Nagaa qabdi. Fayyaadha. Kalee bar wanti isinitti himne bar salaamtaa ummaa fi abbatti islaamii jeeniitiin kalee muhaadaraa takkaatu dagaggamatti nutti dhufe irraa hafullee nu michooyne akkasi baallama keessan san baraafne hangaatullee bakka bakka xiyyaas kaabuu ummaa fi abbaa akkatummaa nutti mijeeniitiin bari. Rabbiin gaatee sanuma tana jalaan nu haa milkeessu nutis. Amiin amiin. Nagaa qabna. Fayyaa hundinuu. Akkam mucaan nagaa? Nagaa qabdi hundinuu. Fayyaa qabdanii? Fayyaadha wallaahi. Amee gattaa wayii ni bitee dhufaa duydanii. Ayamee deemu waan nuuf fide qottaati. Waalaikum salaam. Abbaa nagaa qabdan gaa? Ijoolleenis hundinuu nagaya. Akkam jireenyi? Bareeda wallaahi. Bareedu gaa. Mucaa qaraatirra jabeessu jirta? Qaraatii akkuma duriitti itti jirti. Qaraatiin irraan dhiisiisiin Itti jirti akkuma duriitti. Wajjumatti jirraanis ittumaan jira. Caala hifziidhaa asirratti eegiin. Itti jirti akkuma. Hadiisaa asirratti eegiin akka isin galmaan akka geessu. Sheekha biraan fagaatina. Jabaadha. Asiin kottume. Mucaalleen kalee dhuftee kuttee kaa. Anilleen haajaadhaaf deemeetiin. Manumatti isii dhiisee qotee giseen deebi'u hin jirtu. Akkasitti waa hedduun dhaga'uu jira mana keessatti. Haalata mana keessaa ani akkaan inni si yaade sanii olitti jirtanii bakkaan inni itti si yaade sanii jirtanii haa ta'uuti dhalaa akkasitti foon irra hucciisuun gaarii miti beeki. Dhalaa fooyyoo irra hucciisan dhalaa nama duraa baddila. Abbaa maal jettisa? Dhageetiin jira mistira jiru dhageetiin jira waa hunda dhageetiin jira isin hundaafuu irraa xiqqeesseeti. Maal jechuudha abbaa naaf hin galle? Jechuun ka Maal goota reeti hundaa'uu akkuma isin dhokoysu turtan sanitti hundinuu naa galteeti jirti wanni jiru hundinuu meeti ijoollee tana beeki gaalaa gizee hunda foon nama kennuunis dhukkuba nama fiddi mataa isiitti guyya guyyatti foon qofa osoo hin taane irraa jijjiiraa namni foon qofa gizee nyaate dafee dullooma lal nama dura kanaaf irraa jijjiiraa nyaata biraatti waan akka kuduraa fa'aa nyaachisi dhala waan akka kuduraa fa'aa nyaachisi malee foonuma qofatti guuraan waliin gaa intala tujjaaraati jettee nuti asii foon tuquutti hin dhiifnu bar manatti foon itti hin dhiifnu waan biraatii nyaachifna malee kanaaf ittiin baay'isin laalati. Hatta wallah keenya dhiise haadhaa fi abbaan kiyyaa fi haadhaa fi abbaan keenya kan dhageenye manuma keenya keessatti akka numtuun sin jira. Egaa anis akkanarraan dhufaas waan seene akkumatti jiraatantu jiru dhagaa'ee taate haa egaame. Bar kaniin anjoo hamtuu sin jechuutti hin jiru bar nasihumaan sii dhaamu jira laal nasiyaan sii dhaameen akka abbaattiin mucaan tun gartee akkanii fi si duraan hin banne gartee akkasumatti nasiyaa siif dhaame malee hamtuu dhaamte waan inni sin jechuu jiru kun nasihuma foon irraa xiqqeessi jechuun kiyya nasihumaan sii dhaame malee hammeenyatti hin fudhatin laal dhageessee dinaan kiyya. Taate gaamee hunda rabbumaa jeegaa akka hunda silaa tarabbi jee malee waan taatu. Rabbi haa tolchu. Jireenya keessanis akka waa akkana na rabbumaa jee tarabbi jeedhuma taate taate. Inshaallah bakka guddaan rabbi isin haa ga'u jabaadha. Qaraatii irratti wal jabeessa guddaan qaraatiidhaan isin iddaammaddaani. Haa taate abbi. Taate. Haya, arrakkam akkas naan jee abbaan arraan tan. Arra akkam ilkeedhaan akkasitti na soo akkate arra abbaan. Foon ittiin guurin naan jee isa san dhalaan ni baddi. Dhaammannoon naa fi hangaatuun kalee waliin dhaammannee isiin galee asii qotte tanuma. Moo foon na nyaachisutti hin jiruu tana warra isaaniitti itti matuudha dheeyte. Foon ittiin guurin naan jee arra sanu. Dhalaan ni baddi foon ittiin guurin naan jee. Bar bar foon nyaachisu hin jirtu foon nyaachisii naan jechuu isaati bar foon itti guuree biyyoo xiyya foon nyaachisutti hin jirtu jechuu isaati bar an bar miskiina ta'e haga kiyya beekeetiin waan hin qabu isii nyaachisee an jiruu tana isiidhaa hojii jira har'a tana inni abbaan dhufee ilkeedhaan nasoo akka ta'e irra abbaan. Dhalaa akkasitti foon irra hucciisuun gaarii miti beeki. Wanni isin kalee na biraa deemtee warra keenyaan dhaqanaan jetteef sanaafi. Moo foon na nyaachisutti hin jiruu foon na nyaachisutti hin jiruu jechuudha warra isaaniitti matuudha isin galee hangaatu na jira jette. Haa uumaa ta'e miti. Hundinuu ni dabarte rabbumaa fida rabbumaa fida hundaa'u. Yeroo isa hutte hangaatu warra. Hangaatu. Hangaatu. Oh. Kottu mee. Kunoo dhufe. Nagee ami. Fayyaadha. Nagee. Nagee. Gandinoo nagee qaba. Abbaa kiyyoo harkattee manatti. Ee maana garee. Warra keenyaas namuu nagee qabu ijoolleen teenyaas. Nagaa nagaa maaltu waa jiru miti. Maali maal taate maaliif kana koostarna jetta? Nageen adda baaneemi. Eenyutu tuqe warra keenyaa wal oolte moo maal taate namaan ala kana wal oolte moo mee maal taate naayif maaf koostarna jetta? Eh? Haa maali waa ta'e miti. Duba maali haalli kanaa maali nagiyaan adda baane nagiyaa wajjirra maali nu koostarna jettuuf? Fuula kan kee haalli kan kee dubbiin dandeete durii walatti maal taate mee naa himi rakkoo jirtu? Eh? Ati haalee gizeenii warra keessan dhayitu. Hee. Ana himatu dhayite moo warra keessan laaluu dhayite? Maal himachuu? Maal bante? Maal jette hameetu atuunuma beekta warra keessan himmee maal jette hin Anaa waajee. Bara abbaan Mee uma dhageessinaa. Mee dhageeffadhu si fiini. Hayyeen hin dhageeffadha. Abbaan kee bar hogguun an dura dhaqoo warraan tana. Haaya. Dhalaa akkasitti foon irra hucciisuun gaarii miti beeki. Dhalaa foon ittiin kennani. Yoo foon itti kennan nama duraa baddi. Haaya. Isin boodallee gaa seenaa ta'e isin dhageetiin jira qophaan qaba. Biyyoo gaa suutuma irraa jiran sumaaf hin jee naan jee. Haaya. Foon na nyaachisuutti hin jiru jettee dheeyitee kalee warra keessanitti himatte. Na kofaltaa sanuu maayis. Na kofaltaa. Mee adinaan kiyya tanuma amma dubbiin ati siyaarsitee kana fuulas guustee haala duraan qabdu jijjiirtee. Siyaasitee miti haa. Kallattumaan biyyoo foon nyaachisii yoo naan jiyo. Foon naa nyaachisii yoo naan jiyo. Mee adinaan Bar karaa faallaatiin biyyoon tiyya foon nyaatutti hin jirtu foon naa nyaachisii jechuudha. Mee na dhagee Ati adinaan dheeyitee rakkoo tiyya gaafa duruu walitti dhufnus waan naaf itti waliin jenne ni beeyta. Ani hin beeka. Waa hundi waan silaa jiruu namni tokko gisee waliin dhufe jiruu keessatti guutuu waliin haasofne jira. Ati akkamitti deebitee warra keessan dheeyitee adinaaniitu foon na nyaachisni jettee warra abbaa keetiitti namattee abbaan kee akkasi karaa irra deemee halkeedhaan osoo akkata. Mee na dhagee waan takkaan siimaa dhuga waanta baga himte dubbii akkaan jee. Rakkummaan foon kanaa si geessitu maali? Mana kiyyattis foonuma jaarsa kiyya guyyuu na kannaa isinis foon moonfaadhaan foon. Ani warra keenyattis dhaqee kana foon jeetis hin dinne. Foon adinaan na nyaachisne jeetis faallaa dubbiitis hin himne mee dubbiin bakka jirtu jirti na dhaggeeffadhu gurra qalbii qaawan. Mee na dhageetu wamuun du'a bugziin siima harkuuf ta'e isaami. Ani dhaqeetiin mana keenya gizeen dhaqe abbaan kiyya waliin dhufne innee wal quba qabannaa mire atis muwaadaratti hin kunne dhaqeetiin akkana akkana innis ni kute gizee biraa haa dhufu jeeni abbaan kiyya mee nyaata adda addaa godhaaf jee foon hunda dhiyeessee qoonqoo ajaa'ibaa sana hunda dhiyeessanii eeganiitiin gizeen dhaqe maal isin jaarsa kiyyaas ganama galgala foon mana kuuf isinis foon mana nyaachiftan jaarsa kiyya ganamallee ganama kanallee faxara foon wajji nyaanne hin jeen. Foon ma jaarsa kiyyaa sana guure isinis akkamii foon na guurtan jeetiin nyaata sayyoonni hin fide jee naaf hin mijaa'u si duuba garaan na nyaachuu dide akkasitti nyaata sun dhiisee biddeenaa fi sallaxaa nyaadhee dhufe. Dubbiin achi jirti malee ani waan takka jeesine malee dhuga waan takka taniin kajibuun hin qabu. Wanni isin kalee na biraa deemtee warra keenyaan dhaqanaan jetteef tanaafi. Moo foon na nyaachisutti hin jiruu foon na nyaachisutti hin jiruu jechuudha warra isaaniitti himatuudha isin galee hangaatu na jira jette. Tuba silaan akkas wayiin kana guutuu waan takka hin seene bara. Dhiisi homaan qabdu waan takka homaa homaan bu'ee nama waan takka hin qabdu dhiisi. Ani si duuba akkaan hin nyaanne garaan na nyaatu. Tanaafiin dhiise dhiise rabbiin irraa nu waa ta'u hundaafuu. Ana achi dhiisee maa dhufte nyaattee dhuftu duuba hangaatu. Si duuba akkami garaan na nyaata. Fuudhee yoonni hin fite jiinaaf hin mijaa'u. Duuba akkasitti zannii ammaadhee harattoonta zannii sibbatee dhufee duuba didila kana guutuu akkasitti naan affaatee foon sanis kan nyaatin duuba akkasitti dhuftee mi'aan gaatuu xiyyaa. Dhiisi khayru maaf rabbi tolcheen baddu. Hin boo'in amma dhiisi dhiisi hundaafuu rabbiin nu milkeessa nu dhiisi. Tasun irra guddoon nu kan namaa takka yaadin. Diinumatti olii dhufneen tan akka lakkifnee daraa homaa yaadin amma hin boo'in dhiisi dhiisi. Alhamdulillah ya Rabbi ya Rabbi keenya gaanii dandeessa ya Rabbi ya Allah. Ya Rabbi dandeessaa duuba akkanatti kun jaartiin tiyyiisuunis ana achi waan kana guutuu dhiistee kana kaatee dhufte ya Rabbi keenya dandeessaa duuba ya Rabbi jiruu tana keessa ya Rabbi nu baasi. Amiin. Ya Rabbi durummaa sanis ya Rabbi sumaan nu kanna ya Rabbi durummaa san ya Rabbi nuuf kenna. Amiin. Ya Rabbi duuba akkuma gaasiin barreessitee duuba dinaanis foonuma na nyaachisu jira jettee abbaa isii biratti dubbattee sanitti ya Rabbi kanuma foon san nyaachisu ya Rabbi nu nyaachisi ya Rabbi nu godhe. Amiin. Ya Rabbi jireenya keenya kana ya Rabbi nurraa jijjiiri ya Rabbi kanuma duuba akkuma abbaan isiidhaan nu farrise sanitti ya Rabbi akkuma foon san nyaannu ya Rabbi nu godhe ya Rabbi nurraa jijjiiri jireenya kanarraa ya Rabbi sumaan namarraa jijjiira. Amiin. Hafawnaa lillaahi gaangaatu tiyya duuba nettuu takkan gaasitti mufadhee duuba karaa kanatti duuba waan hin taane hunda fi haasawaa dhufe dhiifama naa godhe hangaa. Dhiifama homaa dhiifama dhiisi odoon hubannee tana hunda guuteemi dhiisi homaa rakkoo hin qabdu. Garuma keessa iyyaan gaatoo tiyya dhiifama naa godhe. Garuma keessaaniin dhiifama sii godhe dhugumattiin garaa isaan dhiifama sii godhe hamtoota akkasiif hin qabu. Daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagantaalee tanneen akkanaa tanaa fi tan birootis yoo argachuu feetan karaa feesbuukaatiin peejii Sheek Jamaal Haajiitiin jalatti akkasumas karaa yuutuubaatiinis chaanaala Sheek Jamaal Haajiitii fi akkasuma karaa tiktook Sheek Jamaal Haajiitiinis ni argattu.